Hai, abdu gimana sebab? Wih, dua dua jeesa. Shuguxii baatu fidii nadha yaaddu waa Oh, diam, diam. Eh, Shuguxii baatu sana. Fuudhi bari badina. Egaa shuguxii. Dhagee. Abdi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya. Arraga mucaa hinee hidhaa taa'u jirruun kanaas hidhaa tana keessatti gartee if keessa deebi'ee fi hin deebine ol deebinee laallee qoranne san booda waan goonu waliin goona. Mariin teenya hojiin teenya itti fufaa jirti alattis nuti jala bunee jira jira ijoollee irratti dhiisaan jiru ni beekta. Naaf itti jala naaf itti jala yaa jirra waan ta'eef. Ilma banii Adam yoo abbaas dhalatee Eeywa. numa namani boo. Jala yaa jirraami. Ati bara Kanaafuu wanti isaa irratti hin dhiifne. Wanni tana jibbe afarta dhageessa. Eh. Namaan amana jette. Nama guyyaa tokko nyaadhe nama jette. Akkamittiin qorii yoo Tanaa aadaa rakkoo- namatti geette. Santu jira. Bartanaa rakkoo natti abdi nama yoo namanne kaa akkamitti duraanuu amanne if harka nanii achitti teenyaa itti himne. Obboleettii tee ta'uu jira itti namanin. Ganaadhaaf barnoota naa taate. Asitti himeetiin jiran. Amma barnoota naa Amantiin taatee tun jirti. hin taate Hin jechuudha. taatu. Namni meeqa nu dhibu jira boo maal taate boo hojii nyaanne. Ijoolleen waa Ati tokko immoo qorii yoo beektu. aadaa hojii nyaanne na qabaaf sodaadha. Ganaa bara mifira arge ammaa booda ittiin Ammoo garuu an sitti himeen. Tana booda sitti himee ati gochuu kanneen isaa kana kan dalagaa jirtu kana dhaabi. Qomucha gaafa namni. Seeni nama jaalala. Boo jette bareeda. Gocha jette dhimma. Akka jii amma isinumaa bira garaa Sirreetti moo sirree? Eenyu? Ati. Sirraa garaa baantu akka ganaa. Biyyoo teessan isiniif hin baasa jee. Egaa. Amma Isin agarsiisa jee. Ilaaluun duuba. Dhugumaa dandeema. Ilaaluun duuba biyyoo. Duraan maali osoo hidhaa kana keessa dhufin akka inni. Duuba isinis waan akka nutti kennine. Egaa. Egaa, maal isin Isin yoo argitan waan akka nutti Maal isin kennine. kennu Ati fedha? foon kiyyaan akkatti hudduu Maal isin isin kennu kennu? moo waan barbaadate. Namni hojii gaafa galmaan ga'e waan nama qonna maqan. Salphaati malee waa takkaa miti. Maal inni jedhe isin kennee hajar isin kennee osan. Hajar isin kenne san. Nuti dabala yennaa diddan gaa. Akkam isin dabala maa nyaatta turan? Nuti waa nyaadhaaf isin argine. Ha ibsa. Hai. Ogguu waa nuti hin kennine jiru tana nuti nyaannee ta'e dhugus bulchine moo nuti As bara keessa nyaata si fituutu jiru. nuti bara furmaatee fi caalaa fi maammeetii hin nuti. Adawwii teenyaa bara nyaachifnee quufneeti fuula deddeebifnee zabbannaa kan nuti hubadhu. Barri waan isin jechaa jiru Akkas akka isaaniitti Nuti nuti takkaanii isin nyaachifnee isin obaafne. obaafne. Abdi mee dhagaye. Isin nyaachifnee isin obaafneeti deemaa jara kana nu qoradhaa inni isin gaggeessine. Akkasitti qoradhaan teenya fuutaniiti manatti gartee kimiyaa jijjiirre fuutanii jara agarsiiftanii kimiyaa itti kennitan jalatti. Bakka niin baasaan yoo godhate. Raatiba kiyya naa dabalaa jechuun naa isin hin jennaan isin booda. Raatiba sana jechuudha. Osoo kimiyaa qabsiisin osoo osoo kimiyaa qabsiisin osoo kimiyaa Osoo waan qabsiisin maaliif waan biraatti dabalatu. Osoo kimiyaa qabsiisin maaliif nu dabalaa jiina? San dura Bakka amma niin baasan deemu. Namni silaa mindaa nuu baasu isin. Egaa. Mindaa qulfii qulfii maallaqa namni kaa qabu kimiyaa. Naan ajjeesan haadhaati. Rajina dha. Eenyu situ gujjiraan ajjeesinaa ta'uu maqaa nu buusi kaa. Dhageessa dhageessa. Hawaalaa irraa buusan biyyarraa. Faayidaa nu qabuumi. Odoo formashinii nuu fide Kanaas dogoran nuu dalagi beekna. Dogoran hin taane waati. Dogoran. Amma dogoran. Raatiba Niin baasaan jee. Eh? Niin baasa bareedina isaa. Ni dawwaltamoo amma biyyatti dawwaltee maallaqa kana waan nyaattee nu hanga nu beektu hafaltamoo mataa sirraa murra. Narraa murina narraa murachuu irratti walitti ma wayya. Eh? Narraa muruu narraa muruu na ajjeesan numa doggoladha. Ammaan gammaa saawti toona manaa maal agartee Laa dhugee isaa. Dhageeffadhu. 500,000 fi 550,000 akkana garuu baannaan maal jechuuf maal jechuuf maal jechuuf waan laatu qabaate. maal jechuuf. Akka Oromoon naa gartuu ilaalaa kaameraa. Dura kan sirraa hojjetu. Amma ani si dhaggeeffadhu badii kan hunda dabarsite kan hunda firraa balleessuudhaaf maal akka gootu karoorfattee jirtaan waan karoorsaa bulte waan manaa hundaan agarte waan gartee adabbiin as keessa dhaabbata kana osoo gad ciisin akka Aboo isaan garaan kun dhaabbatu adabbiin dira gadi adabamte kana maal akka godhu jirtu himi Yaa obboleessa kiyya. maaltu sitti jira Amma Ammaa maal taate? Furmaatu yaa obboleessa Haa, kiyya. keessi tura ammoo. Qaaba rakka manatti bakka tana nagalchi jirtan yaa Bara ammaa kana. Wajjin dhalanne. Oh, bara nam tokko Obboleessa qabdan. Bara hammaama kana kireessitee keessa galtu hin jirtu Isin bara. obboleessa qabdan yaa. Kireeffattee keessa galtu hin jirtu bara. Niin baasaan jee. Obboleessa qabdanii tanaan tanaan hin Niin baasa niin baasa niin baasa. Tanaan hin obboleessa qabdanii Niin baasaan jee. Oo ibsa. Yoo baatoo amma baafta eessa baafta ilma amma kana si jirti isin. Miyyoo Baasuudhaan. miyyoo. Amma dhageessa. Waan asirraa barbaadu maali? Midiyyoo bikka gartee baasuu hin dandeessu. Isiin anaaf baasa. Waan taate bikkuma deemtanii gartee Bishaan itti naqaa qoyoo. itti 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 naqi itti naqi itti naqi itti naqi dhaabu itti naqi ifuudhaaf ni jedhamu nuti yoon isaa Baalti itti qaqqaa oola. Ni holla taadhiisi. Nuti itti naqiniisi. Itti naqini. Bikka gaafa tokko dhayxanii namaa wajjin itti wal mari'atan sana mana tokko nu geessisan maali? Yoo nu geessisan maa? Guyyaa barsiisee nu geessisan kan. Saatu isin deemtan ittiin isin keessa. Hogguu ati waan san achi nu geessee formation magartee bikka nu hodheete. Nuti agarree jira bikka bikka gartee asirra dhaabbattan. Wanni hedduu nuti nama gartee isaan hariiroo wajji qaban san gartee manaan gartee ati isaan itti shakkisu san. Alaabaa dhageeffadhu waan namni si jechaa jiru. Maal si jechaa dhageessaa mi? Itti jira. Hayyee dhageeffadhu. Hin kokoflin. Itti jira. Hin kokoflin. Godha. Afaan isaa wal bira dabarsa. Ati as keessa raa jirta raa raa jirta raa. Nama suuqii yeroo raa jirta raa raa isa raa jirta. Isa raa jirta mana bareedina. Gamni suuqii qabatu waqtii keenya. Ammaa ammaa Nama qabu. Akkamitti nama qaba? Kijib biraas akka ta'e saboo nama walii goonuma karuma ni jijjiirama. Warra qabnee gartee asii deema waa laalaa jennee gartee erginees kakijibaa asii nu deebi. Hawaara barraa buuna hawaara. Mataa isaanii udaa kana nyaachinu udaa kana nyaachinu. Awwa kiyya hammaa mata saboo Yoo maallaqa isaanii beelaan jiran maallaqa isaanii eebbifannaa ho'i. Wallahi irraa Yoo beektimti jirtu udaa kana Buusi jettus Itoophiyaatti hin dawalan. Furmaata Maallaqa Itoophiyaa kan jettus. Fee maallaqa Itoophiyaa. Kimiyaa baasaa Kimiyaa jettanii. baasa. Kimiyaa. Teenyaafuu teenyee miti miila hin dhabnee ija hin dhabnee kan teenyee isin argannuuf baafatti jiru si agarrees bakka isaan jiranis. Feeteen dhoysitanii maallaqa isaan irraa fudhatan malee. Ati maaliif murteessaa ta'uu meta? Akka ablee lama maa nyaata? Aboo an dhageessa. Amma afaan karaa dadhabe dhoytudhee yookaan dheena keessaa baasa. Maallaqa kee dhageessa dhaabaa. Mataa kanaan diga irraa ganna qaabde. Diga irraa dhagin akka du'a kan oni godhe. Eessa dhaqee naa qotee qotee qotu. Qotee qotu isa deemtaa. Kan goonu kan goonu. Ulaa biyaasaa gartee hin dhalee. Namni gaafa dhalee ilmaan akkanaa heddummaatan dachi balleessa. Namichi nama gaafa wannaa fi bara. Jawaadee fi inni mirkanyummaa isaa Oduu fakkaata laa jawaadee fakkaatu laa. Jawaadee fakkaata. Laa jawaadee fakkaata laa. Buna buna. Achi gara laa Buna abbaati. laa. Laa obboleessa jawaadee jechuun laa. Obboleessa jawaadee shireenyaa badaa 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 itti naa karaa hojjetan isaan jalaalamee kanaa beeku. Obbo mirkanyaa obboleessa jawaadee. Eessaa duraan obboleessa jawaadee. Amma ammaa makkaatti seeles adabuu fudhu jibbeen jedhamu waan wakati ajaa'iba ta'an biyya ta'e bakka akka dhaabbataan fudhatu. Awwa nyaachuun udaan kan takkaa qotu ta'e. Yaa udaanii miti. Udaan nyaachuun isaa maallaqa kuma dhibbaa shantama irraa irraa buusu. Yookiin immoo shuguxii isaan mi'a keessa dheetiin mi'a tokko sirraa fuunee fuunee harka dukkanaa gartee bakka maraataan jiru mana bakka madarsaa guddatan saree uumamaa kan jirtu achi darbinee bilaan miika uumamaa keessa kan jiru. Mikaa qomaa keessa mikaa daree qomaa keessatti. Oo miika uumamaa bitaa godhati. Isin irraa shuguxiin isin dheenyatti. Ni dhabu. Shuguxiin dheen. Ni dhabu. Waan isin jee qabu. Ayyee. Shuguxiin dheeni. Kallattumaan uummatuu maallaqa irraa nyaata isaan fuula kanaan gartee fuula irraa maallaqa fudhateen kanaan akka namni dura bu'ee deemee isaan bira dhaqee fuula lakkimee fi caala furmaata irra jiran jee ija isaan ilaalanii harkanii itti nu geessee lafatti akkasitti irra dhaabbannee isaan bakka qabu jechuudha. Maallaqa sana nyaatee jiran fuula gartee isaan duraan dhaabbatan haalaanu ija isaa duratti immas jara akkamti goonu haa argu. Isa gargar birootiin akka ajaa'ibaatti likkii jedhu galcha. Likkii likkii jedhu naatti galcha. Dhageessaa kanaaf booda isa. Morma sirooneet. Sirraan jee abbalee Hani addaa booduma. Maaltu si Yaa. Addaa. Bishaan hin dhuyneeti. Us kijiba. Bonkoo nyaanneeti. Biyyooti kan hojjetu. Yaa bote waa takka eegas hin nayitan. Si'echa bara- Akka laal mee fuula kiyya kana keessa laal. Us kijiba. Us. Mee fuula kiyya kana keessa Eega nama nuti qabattee Ati nyaatatti kennine. Dhiiga. Awwa biyyoota itti kana jirti. As keessa Isaan jiraachuu barbaadnee nama goonee keessa. Biyyoo itti kannaa jirti. Waan Biyyoota akkatti biraas. hin yaa'u eegaa asitti dhufe. Akkatti hin jire yaa'u. Dhiiga yaa'u takka. Maqaan buusin nuu miti namni si'echa haatee baafnee maallaqa baafnee Ibsa dhagee. si tokkicha ammaa wal jira yeroo jaa asi ganamuu nyaata asi toltee jirti. Himi dhugaa hafuura kee. Aboo nama tokkicha nama tokkicha namni kaan namni mana guutuudha. Isa hammama jira malee namni kaan mana guutuudha. Guyyaarraa namni asitti bu'aa maangoo hundaa naannoo hundaa si tolyaa wanti jiran yoo sitti amaraan. Yaa waa takka nyaanne hin jira. Fuula kiyyaan faayina akka bashootti ilaal cufatee waa nyaata. Na laaleeti. Akka bashootti. Us ati goora haa keessa jirta. Maal jirti? Fuulli keetuu irratti ooladda. Hoo baa bishaan dhuguu feetaami hoo siin obaasa faaya. Bishaan dhuguu feetaan kanaan obaasa kan nyaatu. Hamsa kama waa kama. Ammaa ammaa kana lafa. Gana waan akkanaatiin deemu. Yaa obboleetti na jeemtee. Aboo akkatti koo waati nyaatu. Yaa aboo na jeemtee. Achillee ni dhiisu bakka. Waan akka illee ta'e inni naa kan waan akka bakka ittiin isin geesse isa sanitti. Ibsa. Isa kana baafneeti. Ol deebi kottu itti himtaanti. Ol deebi yoo. Ol deebi yoo. Asirra gabaabneeti achi geessee haa gugulu bakka deemu. Takkaa harka dhagaatti qabata kaame oli dibatti bika dukkanaatti. Hojjetan. Baalti kana matakka akkamitti nyaata natti kenne qonkora natti kenne jaa. Iji cufatee waan nyaata deemu luchu kun. Ni kijiba kijiba jira. Maqaa waan maqaa waan qabdan. Riga. Itti kommeeshaan makkam. Si mana hoo? Maqaa maal buuftati? Yaa gaade duuba nyaa kanneen hin nyaatin duuba nyaadde kamti. Ija dhumattee kam nyaata? Kam nyaata? Boo. Maal jettisa? Nyaanne kam jettee maqaan guutuu? Si miti nuti adawwii jireenyaa nyaachifnee tonna godhu jira. Ati adawwii bari. Ati adawwiidha. Bara jawaadee bakka taa'u har'aan kaman si bira bulle moo? Bara tabbareessi jawaadeeti. Boo. Irraa baasuu laata? Dandeessi dhugutii san. Dhugutii san. Amma maqaan keessa kan nyaatu. Asii Lala, asii gadi. La amma maqaan keessa kan. Kaya keessa kaya keessa. Bara kita ni. Yaa dhugutii waan sadii dhugutii waan sadii as keessa kan hin ta'in as keessa kan hin ta'in nyaata ni qabu as keessa kan hin ta'in.